jaalalli guddaa fi xiqqaa qabdi. Jaalala abbaa kee jaalala jetti kun gaafa kiftuu wayii. Jaalala. Duuba maaliin godhe? Jaalala. Sayyidaa kiyya jaarsa namaa jaalala si qaba qoysi qoy. Jaarsa namarraa Ati baala dhugaa rabbi baala lim jedhu. Roosa. Baala gartee. Baasi gadi. As qofa. Gadhiisi. Bagatti. Nante Rozaani suma dhugumaa Sayyidoo akka jaallattu beektu miti. Waan hundumaa jechuudha mana Sayyidootiin baatu. Sayyidoo biraan baatu. Takkaan an ulfattee piraankiidhatti. Takkaan wayyaa qopheeffattee ani piraankiidhatti. Kun hundumaa seetan. Kun hundumaa seetan. Jaalaluma Sayyidoodhaaf qabdu. Garuu kanan jedhu sirbi giddii namarraan bareeda. Sirbi giddii hin bareedaamu sin jedhe. Natti maadaraa keessa. Sirbi giddii hin bareeda. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota keenya. Kam jirtu nagaa keessanii. Am nagaa koo galata waaqaa ta'u bakka jiraattee nagaa har'a keessanii. Egaa waan lama al tokkotti hojjenna jechuudha. Waan lama al tokkotti hojjenna. Amma fakkeenyaaf isin bilbila fa haasa'aa hojii isinii si qabdi. Bilbila yeroo haasoftan kan bilbila fa halkan intini keessa kaawwatanii eerfoonii fitti keessaniitu mana kana shawaa dhiqxu, mana qulqulleessitu, meeshaa dhiqxu hunduu isinitti dhagahamu. Kanaanis kee darbeera kan. Amma muudiin sun jechuudha nafaana biyya galeetu dhugaa waaqa yeroo bilbilli naa bilbilamu taa'enni interneetii irraan taa'e wanta silkii irraan taa'e yoo ta'e bilbilli natti bilbile dhugaa waaqa qaxxadeen ka'a. Kee maalan godha waan hojjedhu barbaada. As deemechi deeme waa hojjechaa nani silkii haasaa malee taa'ee akka namni inni kaaninnaa silkii inni bilbilamuu fi hon jedhee taa'ee jechuudha. Silkii odeessu ani odeessu dhugaa waaqa naan ta'u surumau achuu naan si oduun naan dhufu. Kanaafiyyuu amma hojii isa kanas jechuudha. Maaliif oduu isaaniitti lama gochaahu wayyaa tokko wayyaa naaf miiccaara wayyaa tokko lama miiccuu hiika taatee jedheen jammare. Egaa akkuma isiniin jenne nagaan isiniif haa ta'u Rozaan keessan jechuudha. Suuraa Sayyidoo kana gacci gootee hojjetattee dhuftee achi piraankiidhaatti. Hawwii kana immoo humatti taphatte. Dhugaa waaqa hawwiittuma taphachaa jirti. Itti taphachaa jirti jechuudha. Hawwii miskiinadha. Waa akkamitti namni dhufee waan arge siin jedhee piraankiidha siin jedha. Yeroo hundumaa hawwiin garuu asitti agarraa luqqiste. Tumuu qabdi turte Rozaa kana tumteen ariitu silaa Sayyidoonis azanuu fi didee bakka Rozaa na fuudha jechuu didee deebii deebisuu didee isheen immoo maaliif ofirraan fageessitu amma qas baqas እንቁላል በእግሯ ትሄዳለች jedhan jechuudha beektu suuta killee miilaan deemti jechuun Killee tu dhuguma ka'ee miilaan deemu otoo hin taane suuta killee sana haati sun killee haammattee cuucii yaastee cuucii miilaan yeroo deemtu maal taati miilaan deemtee jechuudha akkas. Kanaafuu Rozaan keessanis suutuma achitti marmaartee booda maal godha Sayyidoon miskiina miti sababii kottu waa taati kun jedhe. Akka ol gashatuuf akka inni ol ishee darbuuf jechuudha. Gaafa ol darbee immoo maal godha gaafa ol galfate immoo maal godha hawwii laashii godha jechuudha. Bakka hawwii too hin jaallatiin laashii goosisa. Kanaaf itteetu Rozaan keessanii Sayyidootti isinii marmaaraa jirti jechuudha. Sirba giddiiti dirqii garuu maalni dirqinnaa isin jedhusi Sayyidoon duruma ishee hin jaallata. Waan isheen carraa ishee gubdee malee allaal hin jaallatu.
amma maalidha namni immoo maallaan jedha ammasumatti immoo ishee sana dhiisee immoo roozaa fuudhee naan jedheetu malee Sa'idoon roozaa qallaan hin jaallatu soo fuudhee hin jaallatu kanaa miti kan inni roozaa jalaan ba'a Sa'idoon waani hawwii roozaa dhiifama gaafachuu qabdu hawwiidhaanii maal jedha hawwiidhaan roozaa dhiifama gaafadhuudha maaliif beektu waan ishee jaallatuufidha jalaan ba'u hin jaallata garuu inni nama sodaate maallaan jedhu sodaate miidiyaa sodaate sumayyaafaa sodaate wayii ammasumatti immoo fuudheeyyuu minaamin inni durumayyuu dubartiin jaallatu minaamin jetteeni qilleensarra so'oofti waan ta'eef kanaaf jedheetudha kan inni sodaate malee dhuguma siniin jedha roozaa keessan dhallaanii hin jaallatu na anu akka kootti Sa'idoon roozaa ta'uu fudhadhasneedha dhugaa dubbachuudha roozaan mentaluma jaallatamtudha garuu qalbiin dubartii kun dafee namaan dhufu beektu erga darbee faanu gaabbisiisa yeroo baay'ee hundi keenya iyyuu akkas waan tokko erga nu jala darbeeti kan inni nu galu yeroo kadhatam nufaa yeroo waan arginu jedhamu faa nu galu beektu erga irra darbee nu galeetu iddoo fuudhan amma roozaan keessanii kanadha hawwiin dadhattee qaxxattee kan humaa mana sana keessaa hin qabne shirshireetti guru mana kana fakkaatu keessa waxaa gabaa itti jechuudha roozaan keessan maasii lafuma duwwaatti qurqur jetti bitaan amma maayitti seetanii ani Sumayyaa as fiduufidha Sumayyaa fi ijoollee Sumayyaa Sa'idootti fiduufi waan biraatti na yaadinaati nu oolti moote ara Sumayyaan amma bilxeen kun kan lafa jala deemtu Sumayyaan amma roozaadhumaa fi gowwomtee roozaa madhageessee roozaan ishee dallalteetu Sa'idootti ishee fitti gara bakkee ofii makoon Sa'idootti of geessaa jira ofii makoon of daldalaa jira wettee wayyu nuni kosi jaallanna nun amma Sa'idoonii otoo Sumayyaa otoo roozaa fuudhee dasnu jedha garuu maanu shawwaddaa bitti siyaa fuudhu si jaallanna nun roozaaf Sa'idoo walitti qallaaliin jaalladha nugaa hundi jaallanne waan jaallannu sadhamnedha garuu ati sadura balleessite amma sirreessa jechuun hin danda'amu yookaan Sa'idoo sin qoriini mucattis sin qoriini hawwi sin qoriini gabjedhi mana keetaan bakka yookaan immoo dhaqi mana Sa'idootti galiti hin bahuu bakka hidhi bakka Sa'idoo yookaan waa barbaadde na godhi bakka hin bahuu jiraamti aseenna inni mana nama haqanii hin bahuu aseenna bakka doon galu hin bahu maal malee asitti na bakka akkas ta'iti nullee nu aggalii hojii keenya hojjannaa kuna sila kana faatan argina afaan koo qabadheen wayyaa koo miiccadha waa'ee kennu odeessu yina wayyaa meeqanna miicca sila amma odoo odeessaa amma wayyaa afur miiccare agarsiisa rooza na akkasii hordofta hordoftoota keenya na wayyaa miiccaa jirraa jiru Itoophiyaa akkasiga hinafneedha wayyaanni mazafzafaatti miiccamu hinafneedha hinafnesi hinafusi dhaala kamti hafa abbaate sijamma wayyaa maashiniidhaan biyya kanatti amma bakkee wayyaa ijoollee maashiniitti miiccatoo itti dhugaa waaqarraa siin bahu maashiniin amma akkatti si sukkuma wayyaan ijoollee koo akkatti sukkumameetu inni kaan zafazafamee kunaala sakaan ilaal barakiinaadhaan zafazafee alan kaa'e poolisaa fedhe barakiinaatti naqee zafazafee alatti inti zafazafameera ni adiimoo tokko asiin jiru zafazafee ganaa immoo sukkumee kan ijoolleetti waan ta'eef sukkumee immoo irraa baasa maashiniitu wayitii irraa namaan baasu asitti yoo wayyaa nama guguddaa ta'e amma fakkeenya wayyaa nama guguddaa okay sanuu tokko kan sukkumaa barbaadu qaba wayyoota akka kanaa gugurraacha naamin maashinii miicca kana ala wayyaa ijoollee abadan maashiniidhaan miiccachuun kazaaba irraan bahu
Ijoolleen asii awwaara keessa ooltii boxoboxaa ooltii waan kun akkatti sukkuumtee waan miiccitu harkaan miiccuun hin hafullee hin hafnellee. Jawaaddaa garuu qal'aa nama dhaznaan wayyaa miiccuun ispoortii waan ta'eef bakka irree kana hin qaqqallisa kana hin jabeessa. Dani akkas nama qallisa ispoortii namaa ta'a. Hin akkasii.